harka fuune daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa kun miidiyaa keessan sagalee keessan qaanqee show qaanqee show torban torbaniin toora feesbuuk yuutuubiin kan isin bira geessu sagantaa gingilchaan keenyaarraa marsaa tokkoffaadha waggaa kana bara 2023 tokko jennee jalqabneerra sagantaa gingilchaa akkuma beekamu qabatee kan isiniif dhiyaate jeeranaaltichi keessan qaxaleen keessan habdaa mulamuuti kanneen sagantaa keenyaaf haaraa taatan YouTube chaanalii qaanqee show subscribe gochuun maatii qaanqee showtti dabalama ergaan keenya kun yoo isinitti tolte hiriyoota keessanii raabsu haga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaan afeerraa keenya yeroo hundaati. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa sagantaa gingilchaa guyyaa har'aa qabannee isiniif dhiyaanne marsaa tokkoffaa bara 2023 kanas ispoonsara gochuun kan nu cinaa dhaabbate Goobanaa & Asoseet. Hojiin keenya mirga maamiltoota keenyaatiif amanamummaadhaan falmuudha. Muuxannoo waggaa 20 ol qabna Goobanaa & Asoseet. Dhimmoota seeraa kan akka balaa xiyyaaraa, balaa konkolaataa, dhimmi immigireeshinii, dhimma maatii, dhimma seeraa kamuu irratti tajaajilni kennina. Waajjirri keenya inni muummeen Saint Paul Minnesotaa yommuu ta'u, waajjirri keenya inni dameen immoo Charlotte North Carolina. Goobanaa & Asoseet furaa rakkina seeraa keessaniiti. Lakkoofsi bilbilaa 1-888 Goobanaa 5 yookaan 1-888-462-3525 weebsaayitiin keenya goobanaalaaw.com. Goobanaa & Asoseet sagantaa keenya gingilchaa waggaa kana bara 2023 tokkoffaa ispoonsara gootaniif kabajaaf ulfina guddaa isiniif qabna. Hawaasni keenya biyya Ameerikaa magaalaa feetan isteeta feetan keessa jiraattan Happy New Year isiniin jecha. Dhimma seeraa yoo qabaattan gorsa seeraa yoo barbaaddan biyya Ameerikaa keessatti afaan keessan afaan Oromootiin tajaajila argattu. Balaa xiyyaaraa, balaa konkolaataa, dhimma maatii, dhimma immigireeshinii, dhimma yakkaa kamiifiyyuu Goobanaa & Asoseet. Lakkoofsi bilbilaa 1-888 Goobanaa 5 yookiin 1-888-462-3525 Goobanaa & Asoseet. Happy New Year! Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa sagantaa keenya gingilchaa kutaa tokkoffaa waggaa kana bara 2023 fudhadhee isiniif dhufeera. Sagantaa guyyaa irraa fudhadhee dhufetti otoo hin darbin dura hawaasni keenya addunyaa kanarra facaatanii jirtan bakkuma jiraattan jiraattanii sagalee koo kan dhagaa jirtan baga waggaa haaraa 2023 ittiin isin ga'e jechuun barbaada. Barri keessan eebbifamu waggaan haaraan kun kan gammachuu, kan nagaa, kan bilisummaa akka isiniif ta'u hawwii koo asumarraan isiniif dabarsuun barbaada. Waggaan haaraan kun yeroo hundumaa miidiyaa kootiif immoo waan haaraa fudhatee dhufa. Sababiin isaa hundeeffamni waggaa 7ffaa keenya har'a kan kabajannu akka miidiyaa qaanqee show'tti waggaa 7 guutuun isin tajaajilaa jira. Waggaa 7 guutuu yeroo jalqabaatiif wanti Oromoon qabu otoo addaan hin fottoqin waggaa 7 ture qaanqee show'dha. Wanti Oromoon qabu hundumtuun damee baasa. Churchiin damee baasa, maskiinni damee baasa, dhaabni siyaasaa damee baasa, miidiyaan damee baasa, waan hundumtuun damee baasa. Tokkitti qaanqee show duwwaatu waggaa 7 utuu addaan hin citin, utuu damee hin baasin isin tajaajilaa jira. Inniyyuu sababiin isaa maaliif? Achirraati. Inni lammaffaa hoo tokkitti namicha kana hojjeta waan ta'eef namichi kun addaan fottoquu hin danda'u. Kanaaf waggaa 7 guutuu isin tajaajilaa jirra. Waaqayyoodhaaf galanna ta'u. Waggaa 7 guutuu arrabsamaa isin tajaajiluun salphaa miti. Xiqqaachaa isin tajaajiluun salphaa miti. Torban torbaniin sagantaa furannee isiniif dhufna. Waggaa 7 miindaa tokko malee miindaan keenya waan arraba keessan. Dhugaa dubbachuu irraa dudduubatti hin deebinu waggaa 7 hojjenne hamma waaqayyoon lubbuu nu keessa kaa'e hafuura baafannutti
dhugaa Oromoo dubbadha unuma hojjeta hamma hin danda'utti yeroo amma sagaleen koo akka dhagahaa jirtan kana karaa deemeen ture achi gaafan deebi'u utaalloon na qabate utaalloon na qabate jedhee harka kenneen ciisu gadi ba'een hojjeta waadaan isiniif galee jira waggaa torba kana keessa dabarsine gara fuula duraattis akka gargaarsa waaqayyootti numa jiraanna dhugaa ummata Oromoo dubbachuurra haqa ummata Oromoo dubbachuurra loogii dhaaba siyaasaatiif loogii amantiif kutaa tokkoof ganda tokkoof otoo hin taane dhugaa Oromoo dubbachaa as geenye gara fuula duraattis dubbachuudhaaf deemna galanni kun hundumtuun waaqayyoof haa ta'u waaqayyoon gaditti immoo hiriyoonni koo magaalaan keessa jiraadhu iddoo adda addaa jirtan gorsaan na cinaa dhaabbattan na tumsitan bifa adda addaatiin kan humna naa taatan maatiin koo haadha manaan koo ijoolleen koo hiriyoonni koo hundi keessan galata guddaa qabdu ummanni koos galata guddaa qabdu namoonni baay'een nama arrabsan malee namoonni baay'een immoo nama jajjabeessu kanaaf naaf jiraadha galatooma waggaa torban lakkaa'e qaanqeen show daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa sagantaa keenya gingilchaa waggaa kana bara 2023 jennee kan jalqabnu Adeeroo Qamar Yuusuf. Adeeroo Qamar Yuusuf maafiyaa gruuppii warra morma namaa haqaaquu ijaarrate lafa saamaa jiraa jedhan Baahir Daar keessa Gondar keessa lafa saamaa jira lafa qotee bulaa. Adaamaa keessaadha. Adaamaa keessaati. Kan nutti immoo eenyudha? 316 isaatufaadha. Waajjirri OBN inni guddaan immoo Adaamaa keessa jira. Mee boodatti deemina waa'ee Adeeroo Qamar. Torban darbe keessa Shabboo Miidiyaa irratti sagantaa tokko qopheessee ture gammee galgaloo kabajamaan keenya gaazexessaan keenya gammee galgaloo Adeeroo akkam jirta nagaa fayyaa keetii. Baga jiraatte kabajaa guddaan siif qaba. Miidiyaa irra hojjechuun akkam akka ulfaataa ta'e nan beeka. Waggaa hedduu kana teessee uummata keenya tajaajilaa jirta. Kanaaf galata guddaan siif qaba. Shabboon Miidiyaan illee maqaa kabajamaa keenyaa, doktora keenyaa, hayyuu keenyaan ijaarame nama qabsoo Oromoo keessatti aarsaa guddaa kaffale afaan Oromoof, artii Oromootiif isiniif illee kabaja guddaan isiniif qaba. Kabajamoo keenya nuuf jiraadhu Adeeroo. Fayyaa ta'a. Sagantaan torban darbe gammeen qopheesse waa'ee uummata Oromoo Wallaggaarraati. Sagantaan sun YouTube irraa qabee jira. Feesbuukii irraa qabee jira. Gammeenis gadi ba'ee dhiifama gaafatee jira. Viidiyoo lammansaa dhaggeeffadheera. Daawunloodii ta'ee immoo jira lafa. Waa'ee uummata Oromoo Wallaggaarraa gammeenaa sees dhaggeeffadheera. Dhiifama isaas dhaggeeffadheera. Dhiifama gammeen gaafate keessatti maal jedhaa? Namootatu akka inni dubbatu isa kakaasan. Waan namni nutti argaa hundumaa hin dubbannu. Waan gadi baanee haasofnu beekuun baay'ee barbaachisaadha. Maaliif waan namni sitti argaa hundumaan uummata kana ni jaaru? Wanta uummata diigu jira. Namoonni yeroo hundumaa fedhii mataa isaanii si keessa isaan calaqqisiifachuu barbaadu. Miidiyaa irra hojjedha waan ta'eef sirriitti an beeka. Hayyoonni keenya, qabsaa'onni keenya baay'ee isaanii maqaa kaasuu nan danda'a. Garuu maqaa namaa kaasuu hin gaarii miti. Si keessaa waa haasa'achuu barbaadu. Harka keetiin abidda qabachuu barbaadu. Abiddatti si oofuu barbaadu. Ofii isaaniitii waan gadi ba'anii haasa'uu hin barbaanne akkati isaaniif dubbattu barbaadu. Kana baay'ee of eeggannoo guddaadhaan hojjechuu nama barbaachisa. Siyaasni Oromoo akka nama kalluuna nyaatu. Qurxummii. Namni qurxummii nyaatu of eeggannoodhaan nyaachuu qaba. Lafee keessa jira nama waraana. Siyaasa keenya keessa rakkoo baay'ee jira. Rakkoo baay'ee. Waggaa dhibbaa ol gabroomne waan ta'eef Oromoo kana bifa adda addaatiin walitti nu buusu. Ganda, amantii, gosa waan adda addaatiin walitti nu buusuun baay'ee salphataaf. Nama waan hundumaa dhufee nutti himeef nama waan hundumaa akka nuti dubbannu nu kakaasuu fi carraaba nuun qabnu alanfannee ilaaluu qabna. Kanaafan yeroo baay'ee laayiv viidiyoo haasa'uu nan sodaadha. Diigumsa Oromoo keessatti uumuun barbaadu waan ta'eef. Rakkoo Oromoo keessatti uumuun barbaadu waan ta'eef. Galanni waaqayyoof haa ta'u waggaa torban darbe kana akka kanatti dabarseen asiin ga'e. Gara fuula duraattis amma waaqayyoo na gargaaretti waanan dubbadhu gadi baanee waan dubbannu miidiyaa irratti. Of eeggannoo guddaadhaan dubbachuun nu barbaachisa. Obboleessa keenya gammee si duwwaa miti namoota biraanillee waan kanarraa hubachuu qabu. Waan ati dubbatte kana gaafa dhaggeeffadhu gamme garuu waanuma namni dubbadhu siin jedhee dubbatte waan itti hin fakkaatu. Qiimii waggaa 40 faasii keessa jira. Qiimii waggaa 50 faasii keessa jira. Gaarii miti kun. Kana baatanii garaa keessa uummata Oromootiif hojjechuun baay'ee ulfaata. Maaliif?
warri qabsoo kanaan deemus ta'e nutis warri miidiyaa irra teenyee hojjennu kuni sabni bakka nu buufatee min kan hojjechaa jiru. Uummatatu harkaan nu filatee dhaqiiti waa'ee koo nu haasa'e nuun jedhee minas teenye kan waa'ee uummataa dubbannu. Maatiin koo dhaqiiti waa'ee Oromoo miidiyaa banii haasa'inaan hin jenne. Uummanni Kobor dhaqiiti waa'ee Oromoo haasa'inaan hin jenne. Uummanni Beekii dhaqiiti haasa'inaan hin jenne. Uummanni Wallagga dhiyaa dhaqiiti waa'ee keenya nu haasa'inaan hin jenne. Uummanni Wallaggaanaa haasa'inaan hin jenne. Uummanni Oromoo waliigalatti dhaqiiti waa'ee keenya nu haasa'inaan hin jenne. Fedhii mataa kiyyaan dirqama mataa kiyyaa fudhadheen taa'ee haasa'aa jira. Akkuma kana warri qabsoodhaan deemaa jiran maqaa maqaa isaanii kakaasuu dandeessa. Piroofeesar Mararaan uummanni tuulama dhaqiiti waa'ee keenya nu haasa'i nu qabsaa ittiin jedhanii min kan isaan qabsoo keessa galaniif. Jaalle Marroon uummanni Oromoo Wallaggaa dhaqiiti nu qabsaa'i jedhee bakka buufatee ergate miti. Obbo Daawudiin akkuma kana, Obbo Leencoo akkuma kana, Dooktar Diimaan akkuma kana. Kanaafi badiin isaan balleessan yoo jiraate kan mataa isaaniiti malee kan uummata isaan keessaa dhufanii sana miti. Yeroo isaan waan gaarii godhan, yeroo isaan waan si gammachiisu hojjetan, yeroo isaan waan si maraqqansiisu hojjetan, goota keenya jennee baanne waan ati hin gammanne immoo gaafa isaan hojjetan gandatti galchiinee ganda tokko arrabsuun ganda tokko xiqqeessuun sirrii miti. Badiin isaan balleessan kan isaaniiti. Yoo baay'ate kan dhaaba isaaniiti. Jaalle Marroon badii yoo qabaate badiinsaa kan isaati. Kan isaarra yoo darbe immoo kan dhaabanni hoogganaa jiruuti. Uummanni Oromoo Wallaggaa, uummanni Oromoo Tuulamaa, uummanni Oromoo Gujii, uummanni Oromoo Arsii, uummanni Oromoo Baalee, uummanni Oromoo Jimmaa, uummanni Oromoo Walloo eenyuun iyyuu filatee dhaqiitii qabsoo naa geggeessa jedhee namni inni ergate hin jiru. Eenyuun iyyuu filatee dhaqiitii biyya naa bulche kan inni jedhe tokko hin jiru. Kanaaf badii isaanii fuutanii qe'eetti hin galchina. Isaanumaan gaafadha. Har'a yeroo uummanni Oromoo Wallaggaa rakkoo hamtuu kana keessa jiru waan akkasii miidiyaadhaan gadi ba'anii haasa'uun dogoggora guddaadha. Dogoggora guddaadha. Isin hin gaddisiisu uummanni kun. Waggaa arfan darbe kana wanta inni taa'aa jiru kun isinitti hin dhaga'amu. Dhiiga keessan miti. Qaama keessan miti sabni kun. Namni wanti illee ulfaatu yoodhuma akka sabaatti illee badii qabaatan yeroo kanatti dubbatama. Yerootti wal gaafannu jira badii balleeffameef. Yerootti na gaafattantu jira badii balleeffameef. Yeroon itti isin gaafadhutu jira badii balleessitaniif. Har'a waa'ee sanaarra haasofna. Mootummaaleen Itoophiyaa darban hundumtuun jibbiinsa uummata kanaa qaban calaqqisiisaa ba'an. Kanaaf har'a miidiyaan biyya alaa biyya keessaa uummata kanarratti bobba'aa jira. Uummata kana xiqqeessa. Uummata kana salphisa. Nutoo warri Oromoo taane uummata kanaaf tumsu otoo qabnu badii namoota tokko tokkootiin fuunee uummata kana salphisuun uummata kana xiqqeessuun cubbuu guddaadha. Cubbuu guddaadha. Dogoggoroota bara 1991 godhame sanaan hoogganoonni gurguddaan bara sana turan Wallagga irraa waan dhufanii badii yeroo sana godhameefis uummata Wallaggaatu ittiin mataa keessa gadhaama. Kun vaayirasii cimaa diinni nu keessa keessedha. Kana of keessaa haquutu nu barbaachisa. Of keessaa qulqulleessuun nu barbaachisa. Uummanni kun qaama keessan aarsaa inni kaffalaa jiru aarsaa Oromummaati. Yoo dandeessan sagalee ta'aafi yoo dandeessan cinaa dhaabbadha. Yoo kan hundumaan dandeessan ta'e immoo irraa qabadha. Ofa danda'atu. Waa'ee waraana bilisummaa Oromoo irraan immoo waa jedha. Waraanni bilisummaa Oromoo Jaalle Marroo Kumsaa Dirribaatiin hoogganamu bara 2018 qabsaa'onni gurguddaan gaafa wal guuranii biyyatti galanii jarri kun hin gallu jedhanii ciccanii kan hafaniin nuun mari'atanii miti. Jaalle Gammeen kibba keessatti, Jaalle Marroon dhiyatti, Jaalle Sanyiin giddu galatti akka hafu wal godhan nutu abaloo achi kaayee ittiin jennee gorsine miti. Miidiyaa irra taa'ee ani gorseef miti. Miidiyaa irra teessee ati gorsiteef miti. Eenyutu eessatti akka tolu wal kaawwatan har'as lafa wal kaan isaantu beeka akka xaba kubbaa miillaati.
eenyutu miila qajeelaa qaba, eenyutu goolii galchuu danda'a, eenyutu eenyutti kennuu danda'a kan jedhu isaan walii kennanii wal kaa'uu danda'u. Jaallamarroon hoogganummaa irra taa'uun lakkii bu'aan buufne achirraa ka'ee itti aana yookiis immoo iddoo akkasiitti ramadamuu qaba kan jedhu isaan. Maaliif jaallamarroon hoogganummaa irra ka'e jedhee yoon as taa'ee iyyatee rakkoon qabaa jechuudha. Hin danda'an. Hoogganaa abaluu filadhaa, abaluu achi kaa'aa jechuun danda'u. Jaallee sanyiin uummanni tuulamaa dhaqiitii qabsoona gaggeessa jedhee min kan achi kaa'aa. Jaallee marroo uummanni wallaggaa dhaqii qabsoona gaggeessa jedhee achi hin kaawwanne. Qabsoodhaaf manaa ba'anii, qabsoodhaaf waliin deemaa jiru. Walitti aaruu danda'u, walitti mufachuu danda'u, waliin gammadanii socho'uu danda'u. Nuti amma dandeenyetti isaan gidduutti nagaa buusuu yaaluudha. Summii isaan gidduutti facaasuu hin qabnu. Jaallemarroon gorsaan koo abaluu naaf ta'uu qaba jedhee yoo inni filate maaliif hin itti aara? Nama hiciti isaa qabuufi danda'u, nama waliin dubbatee wal amansiisuu danda'u, nama amanutu gorsaa godhatee kaawwata namni. Nama filteef miti gorsaa abbaa barbaade kaawwachuu danda'a. Maaliif abaluu gorsaa godhate? Abaluun gandisaachi waan ta'eef ijoollee ganda akkasiiti jennee kun olola oofuun summii diinii nu keessa kaa'eera. Eenyuun akka gorsaa godhachuu qaban nuti filuuf hin qabnu. Eenyu wajjin akka sochoofuu qaban nuti filuuf hin qabnu. Nuti yoo dandeenye maal goona? Waanuma sila isiniin jedhe waan lama. Sagalee ta'uu fi diinagdeen cinaa dhaabbachuu yoo hin dandeenye hoo? Ziippii irraa godhannee taa'u. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa sagantaan keenya gingilchaa torban kana. Kan waggaa kanaa tokko jennee jalqabnee artistii keenya kabajamaa keenya Adeeroo Qamar Yuusuf yooyyaa akkam jirta Adeeroo nagaa keetii artist Qamariin baay'een jaalladha. Dur gaafan ijoollee ture gaafan guddadhu akka isaan taa'e chaan ture. Daansiisaa natti tola baay'ee sirboota isaa baay'een jaalladha sirboota qabsoo sirboota afaanii. Waa'ee qotee bulaa, waa'ee aadaa, waa'ee jaalalaa waan baay'ee walliseera. Nama kana baay'ee waanan jaalladhuu fi bara 2003 waggaa 20 har'aa kennaa tokko naa kennee ture. Kennaa kana hanga har'aa qabaddeen jira. Waanan isa jaalladhuuf kennaa isaallee hin gatuu jedheen. Maal ture magaalaa Torontootti cidha wayii ture. Cidhni Oromoo dur gaafa jiru namas waamuun barbaachisu. Cidha Oromoo jireennaan wayyaa dhuma keeffattee dhatta. Amma gosaan wal waamu cidha qabaleedhaan wal waamu cidha baay'ee hin deemtu. Dur namoota xiqqoo waan turree fi cidhni Oromoo jiraatee jennaan hunuma dhatta. Namni walitti bahe. Cidha kana gubbaatti qamartu sirbaa jiraan saayitii tokko doolaarii 100 bitadheen ture. Saayitii bareedduu dargaggeessa yeroo sanaa baay'ee natti tola. Gaafa qamara sii wallisu. Yaa qotee bulaa sirba isaa sanaa dhaqee waltajjii irratti saayitii kana ofirraa baasee harkatti kaa'e. Na argeera. Gaafa gadi bu'uu dhufee na barbaade. Kotta deeroo naan jedhe. Baay'ee galatoomii kennaa keetii fedhe. Egaa sa'a lama immoo maal naa godhaa jedhee kan isaa kana ofirraa baasee harka kootti naa kaa'e. Qamarii yaadata ta'e hin beeku hanga ammaan qabadhee jira. Seenaa baay'ee waliin dabarsine. Ergasii magaalaa Winnipegitti galee. Magaalaa Winnipeg konsertii qopheessinaan dhufaanaan jedhe qamarra. Magaalaa Winnipegitti galee baatii ja'anaa ture. Hawaasa taaseen qamar dhufuu barbaada. Sagantaa tokko qopheessinaaf jennaan galma dhaqee barbaade jennaan dhaqee galma barbaade. Sagantaan hundumaan qophaa'ee qamar tikeetii ofiisaatiin muratee gurbaa kiiboordistii tokko fudhatee waliin dhufan. Amma hawaasni dhaga'anii namni hundumtuun mana isaa kaa'uu barbaada. Ani reefan dhufe mana koo keessa waan tokko hin jiru. Saanii tokkitti hin qaba, kubbaayyaa tokkitti hin qaba, waan hanqaaquutti xabbafadhu tokkitti hin qaba, siree tokkitti doolaarii 40 meeqaanii sekandaandii bitadhee hin qaba, soofaan televizyiinii akka ammaa kana filaatii miti televizyiinii hudduu guddaa wayii hin qaba. Soofaan hin jiru maal hin jiru? Komunitii keenya keessaa namni tokko Obbo Toleeraa jedhamu amma. Prime Media irraa sa'u Habtaamuna jedha waame qamaroo mana keen dhufa jedhanii mana kee gaafa dhufu eessarra bulaa
waan rabulu qabdaan siree qabaan jireen allafan bulanni siree irra bulamaan rakkoo qabaan jireen innaan kottunaan jireen afuudhee manasaa soofaa tokko garaajii keessaa qabaa soofaa kana makinaa isaatti fe'eenaa fidee egaa keessummaan gaafa dhufu lafan taa'ini kanuma kaawwadhunaan jiree soofaa tokko naa kaa'ee sokke qamariin eerpoortii dhannee adde saara maammaa wotatii isaanii wajjin firaa abbaa warraansee eerpoortii dhufanii qamariin fuudhanii galuuf turan mana bareedaa qabu isaan biillaa hindidee qamar gurbaa kanan na waame anii gurbaa kana dhiisee mana fira kootii dhaqee mana biillaa keessan bulu yoo inni lafa bula teessuma wajjin lafa bulaa hidhee dhufee dabara mana fudhadhee hin gale waa tokkon jiru soofaa toleeraan naa kenne kanan kaa'e siree tokko ittiin qabaa kubbaayyaa biraa dhaqeen bitadhee kiiboordichis hin dhufee kiiboordichis siree irra bulee qamar soofichi irra bulee ani walmaartii dhaqeen firaashii wayii xiqqoo birrii 20 binnee lafa fadhee bule maaliifan kana siitti himaa hammam akka inni kabajaa namaaf qabu hammam akka inni ulfina namaaf qabu waggaa lamaaf walakkaa kaarraa rakkoo qamariif obbo Dinquu gidduu tureenii sagantaa wayii qopheeffadhee irraa soofan ture sagantaa kana yoon hojjedhe nama kana nan gaddisiisaa laata waan hin taane haasi'een natti rifataa jedheen baay'ee sodaachaa ture waanuma fedhe haa ta'u dhugaa irratti yoo nattaares rakkoo hin qabuudheen gaafa sana sagantaa isaaf obbo Dinquu gidduu ture irraa haasa'uudhaa fi waan hundumaa qindeeffadhee istiidiyoo koo gaafan dhufu artistiin keenya kabajamaan keenya Haceen dhaamuusaa dhageenye waan hundumaan bitaan hurkatti galee sagantaa sana tuun hin qopheeffatee nafe guyyaa sana ture kan hin haasa'uuf ture waa'ee sanaarraa waa dubbachuu barbaada waan har'a jiru kanaa wajjin wal qabsiise jaroonni kun lamman gurguddoo keenya qamar Yuusuf baay'een jaalladha baay'een kabaja akkuma isinitti hime obbo Dinquu Dayyaasis akkuma kana arjaa Oromoo nama uummata Oromootiif waan qaburraa kennu garraamii Oromoo waan ta'eef rakkoo isaan gidduutti uumame kana qilleensa gashuun qabanii aadaa qabna safuu qabna ooda qabna gola keessatti ta'anii mari'achuu qabu obbo Dinquudhaa miidiyaa biraatti gadi bahee haasa'u nagarre qamar garuu miidiyaa jara kanaa gubbaa dhaqee haasa'uunsa dogoggora kana itti muun qabaa jedhee murteeffadhe maaliif wanti kun yeroo hundumaa jarri kun namni oromoo akka nagaan jiraatu barbaadan siin adda si baasanii si dha'uu gaafa barbaadanii namoota naannoo kee jiru wajjin jalqaba walitti si buusu waan har'a qamarratti geggeeffamaa jiru kun waanuma guyyaa tokkotti pilaanii godhame miti waan bara sana qindaa'eedha qamariin dha'uun jalqaba maal gochuu qabu namoota qamaritti siqu guddaa oromoo abbaa qabeenyaa oromoo arjaa oromoo wajjin walitti buusta waan yemmuu sana uumameen uummanni keenya saayidii lama qabata kan gara obbo Dinquu goru jira kan gara qamar goru jira maaliif qamar akka godha jedhee qamar irratti kan bobba'u jira erga qamariin qofaatti galfatanii booddee har'a attaakii gochuutti ka'an bara sana qindaa'e wanti kun qamariin har'a dha'uudhaaf isaan waggaa lama sadii dura namoota ciccimoo naannoo isaa jiran wajjin walitti buusu walitti diru uummataa wajjin walitti buusu erga uummataa wajjin walitti si buusanii booddee attaakii si godhu wanti Hacaaluu irratti geggeeffame isa kana Hacaaluu Oromoo keessatti akka ololli irratti oofamu irratti godhan afaan Oromoo si caalaa barreessu afaan Oromoo si caalaa dubbatu piroofaayilii jijjiiratanii jaalle caccabsaa jaalle abaluu obbo abaluu tolasaa badhaasaa sabboontu caaltu ofiin jedhanii piroofaayilii jijjiiratanii dhufaniitu abbaa feerroo abbaa lafa saame abbaa maaloo goote jedhanii olola sirratti oofanii gaafa uummanni sirratti ka'u attaakii si gochuu jalqabu jechuudha waan kanatu har'a qama irratti geggeeffamaa jira yeroo wanti kun qama irratti geggeeffamaa jiru nuti immoo lakkii qamar qofaa isaa miti waliin jirra jennee itti himuu qabna tokkicha keenya qabsa'aa keenya artii oromoo afaan oromoof nama bu'aa guddaa buusaa as ga'e waan ta'eef tumsuu fi qabnaa isiniin jechuu barbaadeeti har'a miidiyaa oromoo baay'ee waa'ee qamar irraa dubbatu argaan jiru
waan kana tarii tuffattanii darbuu dandeessu. Waan baay'ee tuffannee darbuun keenya booddee aarsaa nu kaffaltiisa. Yoo har'a carraa qabduun miidiyaa qabduun irratti waa'ee qamariin hin dubbattu taate kaayyoo diinaa galmaan ga'aafii jirta. Kanaaf Oromoo hayyuu kee guddaa kee qabsaa'aa keetiif falmiin siin jedha. Mee viidiyoo tokkoon isiniif taphachiisa. Xifatii lama dajjisaa lama aanda saawun bezii kila mataa saqayyaa laachuu hundee. Bakka itti ta'e sunnaa haahuun bakka leenyaa lazii lamas qaluu sitti bakka yii hundu ciqicciq yetanasaa bafaannoo guddaayi sila hoona. Faannoon ikirtaa ta'ee caalu beeyle. Abaakishin yeroo jechi. የሚባለው እኔ ከፋኖ ጋር ችግር የለብኝም እኔ ወንድሞቼ ናቸው እንዴ ለምን እንደዚህ ሌላ ነገር ውስጥ ለምን ትገባላችሁ እንዴ እኮ ወንድሞቼሽ ናቸው እሺ ይቅርታ በይልን ቪዲዮ ካና ገባብዱ ሴን ቲክቶክ ይራርገል ቄሶ ተላማ መስቀሊ ጉርጉዳ ባተኒ ኮፊያ ካተኒ ነማ አፍርታኒ እንተለ ድሩባ ተኮ ኦፍ ግዱት ገልሸኒ ፋኖ ዲፈ መጋፈዱ ይሩን ፋኖ ካናን ሲቀምነራ መስቀሊ ካናን ሲቀምነራ amma dhiifama gaafadhu jedhuun faannoo warra nama ajjeesu faannoo warra morma namaa kutu faannoo warra uummata qotee bulaa qe'ee irraa buqqisaa jiru dhiifama gaafadhu nuti immoo meeqan keenyatu walitti bobba'aa jira nuti immoo meeqan keenyatu wal xiqqeessaa jira nuti immoo meeqan keenyatu gaafa diinni guddaa keenyatti bobba'u guddaa keenya gaafa xiqqeessu qabsaa'aa keenya gaafa xiqqeessu gaafa salphisu callisnee ilaalaa jirra. 316 immoo daawwadha. የገዳይ እና የአስፈራሪ ኮሚቴዎች ይሄ ስቴት ካፕቸር ያደረጉ እየተፈጠሩ ነው። እኔ መናገር ስላለብኝ በሰማሁት መረጃ አንዱ የገዳይ ቡድን የሚመራው ስቴት ካፕቸር አድርጎ ባለስልጣኖች ምናምኖችን ተቆጣጥሮ አንዱን ቡድን የሚመራው ቀመር የሱፍ የሚባለው ሰውዬ ነሞተ ነመሶሶራቲሰን ነሞተ ነማ አጄሰን ኢጃሬ ወራ አንጎ ቀበን ሐርከት ገልፈቴ ከንገጌ ሳይሩ ቀመር ዩሱፍ ይላል ነሞኒ ቀመሪን እትስቀኒ በከኒ ቀመር ነማ ከሚያከቴ ወሪ በከኒ ዋንከነ ነገፈተን እጭ ኩን እናፉፍቲ እና ንብረ ደርቡ ገሩ ጀርኩ ማልጎቻ ጅሩ አመሪን ቀልማፍ ዲየ ሳጅሩ ዱአፍ ደበር ሰኒከ እናጅሩ ካንሲ አጄ ሳጅሩ ቀመሪ ካንሲ ኡካን ሳጅሩ ቀመሪ እጋ ኡቱኒ ሰነጄ ሲንዱር አቲ ዱርሲ ከነ ጎዲ ጀቻ ጅሩ ቀመር ጉዳከ ቀመር ሐዩከ ቀመር በረ ዱከና ከሰ አፋን ከቲፍ ካን ቀብሳ አቱሬ አዳ ከቲፍ ካን ቀብሳ አቱሬ እኙማ ከቲፍ አርሳ ባየ ነመከፈላ አቱሬ ኦሮሞ ባየን ከነ ደገፈቴ ኮልፌ በረ ድርቡረንዳ ወንቲች ገሩ ቀልማፍ ዲየሳጅሩ ሁሉም ሳይቋል ድምጻዊ ቀመር የሱፍ ዋንኛው የስኳድ ኦሮሚያ ላይ ላለው በተለይ ናዝሬት አካባቢ አዳማ ወይም ናዝሬት ወደ ደብረዘይት አዲስ አበባ ላይ ያሉትን የለቀመ የማስገደል የማስፈራራት ስራ ኃላፊነት ወስጄ ነው የምናገረው ብሩክ ይሄን ጉዳይ በጣም ኃላፊነት ወስጄ ነው የማስገደል የማስፈራራት እና ስኳድ አቋቁሞ የመስራት እውቅና ተሰጥቶት በነገራችን በመንግስት እውቅና ስቴት ካፕቸርም ስላደረገ የመንግስቱ ሰዎች ይዞ እየሰራ ያለው ቀመር የሱፍ የሚባለው ድምጻይ ኤርሚያስ ለገሰ 316 ቀመር ዩሱፍ መጋሎተ ሰዲከ ሰት አዳማ ቢሾፍቱ ፍንፍኔ ከሰት ሞቱማ ብራ በከምቲ ከነመፊ ከነመ አጄሲ ሳጅሩ ከነመ ኡካም ሳጅሩ ኢሳ ነመጀረ ኡመተ አማራ አጄሲ ሳጅራ ሲንጀነ ኡመተ አማራ ኡካም ሳጅራ እንጀነ ummata tigree ukkaamsaa jiraan jenne ummata tigree immoo ajjeesaa jiraan jenne ummata oromoos achi keessa jira oromoon finfinnee keessatti yoo ukkaamfame oromoon finfinnee keessatti yoo du'e qamartu gochaa jiraa siin jedhee
Oromo of Amarinis Waleti Busajir Manikun Oromo Akadebek Aman Rati Bobu Bekake Hayuke Akuma Yerodarbe Kofati Basani Ataki Gurani Harrek Amarin Kofati Basani Ataki Gochuamber Badanif Ololikun Ratige Gefa Major Kamarin Sritiben Kamar Namalupuna Majisumiti Nama Mukar Ejechun Itulfatura Nama ija nama kesa uljile ilalun itul fatur. Sirriti bena waggame kakambegu isi niti menjira. Mal argatak amar lubbu ilma nama adjesisu kesa. Mal argatak amar nama hisi surra. Mal argatak amar nama ukamsi surra. Wankan akkasal pati ilaltani brother bunk abdel. Akkani magala finfinne kesa ndemne olora rati ofsi sajuru. Akan ni bishoftu ke sandemne akan ni adama ke sandemne olol ratti of sisajuru hajalu itakanan kara ba afgala dowan finfinne ke sakandin demne sagoran konkolata ke satedakani isacinqaturan akkasana kan ni taufitu harrasimmo gama kanan dufan qamar yusufitti malif ari wogame ka ke sajuru Why is there a book to case as a nature? Guya ega chajuru. Yerot attack it to Guran. Haraga yeronsa. Benagarakila or Romanum. The rash of two in metal, Menum Chagrela. Is it any canulu? Never sell. Kayo son if Mulanisan in the good danisagan. Amar enyo kate emoni beftu. Nama oromum masativ, lupusa dabar secondur. Enyum masativ, nama arsaka polu. Surbonnik amar hojik amar kanandro ojete imin rakabu tesona gafannan jere oromiyara imin rakabu minilik binensa imin rakabu harra borujechun ya injire matara imin rakabu finfinne finfinne imin rakabu kana farra malgochu barbad almaf dabar sonike najur Kanafi, Oromo, Jabaki Jabifat, Namasif Arsaka Falature, Namasif Guyato Coletto, Ebote Bele, Namasif Ojechaturef, Gachanate, Tikfat, Bav Galesa Unduma, Walintai, Warrimotum Make Sajirtan, Warribaka Ada Dajirtan, Warrihumnek Abden, Warrik Awebatan, Gota Kative Dabad, Wardiate, Hinga Nikanandra, Hinga. La pekin yang nugu baca tu rewaya chef. Harra binensi kalai sahaja ini ada kamarinya cungkap. Harra uat wajah ini rati. Gawa akas nama ke rati bobamu maaf cali stelalt. Beka ke rati gawa bobamu maaf cali stelalt. Salpin ni kamar harra salpin hunda ke ini ada. Kamaru yo wanto kote hunda ke ini salpate. Waregamun hajalu hammam kesa kenya kanuch abse niben. Yerosan rati bobbaaturan sagaleta afiturre. Ergani deme garu kolk abbi kenya nuch abe. Ija kenya nu kesa afuratan. Kaho kenya nu kesa afuratan. Harras kanaf demu. Kanafin dammak azinin jajajar. Sagantako lammandar be kesati wai adde adane chabebe rana saatur. Magala finfinne ke satti malak kasen goda turten ha saature guya kale sata pella magala finfinne na no bole ke satti afan oromo tim barre famiran matan se ture facebook i goratti namot bayen ke sana chilat galtani commenti na barre stan nandubbi sawane sim barre stan kanati bayen marakani worajeru jir o ompili somne wan de da barre stu wan to kone sinin jir Alat dekan yang gudat dia wallega, magala kubur kesat ini alat dia gudat dia. Magala kubur rakase, akamita kan Kanada gian gabab se wasni inje cubar bad. Kubur rakase asosa tegale asosa wagga toku irganjirat den, finfinne dufe finfinne wagga afur injirat. Wagga afur kana bu abai baye kesan dabarse, rakko baye kesan dabarse, hidamera bel era ebot era. Namatisik ejirat de, mana frajirat de, buah bayi kena kesa, ani as ta'edu urra,
utun karade mundu ajren biya bo umurte fad Nairobi nuve Nairobi hamanga ukanasi rakoba ye kesan dabarse Nairobi kesa wagato kobati sadetan jirad sanes rakoba ye kesa dabarsen biya Canada magala Toronto nuve ergan Toronto nuves rakko akasana mi tegeru rakko matitko nama ubra dabu kesa darben magala Winnipeg nuve magala Winnipeg nuve sana boda ergan kubat debod hada mana fuchu barbaden utona hada mana fuurin dura ergan hada mana fu ejolle horade matiko gargaru wanan ndande nyet natul fata jere wana yadu fi matiko tif jelqaba obbolota confederen obbolota ko lama sponsor agole wogga kudani onlar rafurate obbolesa irafi obboleti durba asfida chudaf namota kenya ra sponsor agode isani mfide akajolle sai takasanna fida nefis yali gode nafi milkovne bua bai bai kese da barsen wogga kudan kesetina mijeten obbolota ko lamman fidade obbola ko lamman dufani biya Canada nebragan obbolesi ko ni diran altoko toko gafa nattaru malif nafide as nafide jere ni sakaratte yerona anje dufatu jira namarran daga malifi bua bai an kesa darbe as ge mbe kun magala ko buri finfinne dufe finfinne rat iyaran dufe biya Canada ebu anikeesa darbe bela anikeesa darbe bakke buru anikeesa darbe kana keesa ndabarre valium biya Canada dufun isaf malakate mbegun anigaru valiu gudana afqaba kanaf ganamas galgalas ya waqayyo galatake rakkon keesa darbe dufen beka belan keesa darbe dufen beka hidan keesa darbe dufen beka aryatamu keesa darbe dufen beka hidiyoti ko meqana bra dumani ajje famani ani harra asgo ko tifin waqayyon galatefan harra bare dekno cucululuke fulakeesan duratawo ko tin waqayyon galatefan indi garu waliu kana kanan qabobolesiko rakko nagar mahallake irgen kobori konkolata qabatefin finne dufe tiyara murefin wayya bitefi uffate borsa batate dufe ani pesali da yenufe amma valiu biya kana tinjiraachu ni satti wanto komiti rakko ani kesa darbe isa fidu da wogga ko ni trakkade isa fide isa wanto komiti itirakkanega itimbelo nega itinebo nega wana amge fama juro akasna tifakka chajira barre fama ani kale sama gala finfinne kesa ti arge gammade sanafi atitibelo fte wanin benne wata kasitin fakkata itirebotte wanin benne wata kasitin fakkata ani garutti bele embek itirebotte embek akamita kanne du fembek lubbu mek awan kana fakka arsate embek adde adane chabebe har kantiba magala finfinne taate carran isege wan sana hojisi su sedu wa mitan kanin lalu lubbu mek atu arsate de qabsaota mek atu ittifanni fami meqatu matin face meqatu millet dabe meqatu harkat dabe oromon harra wanu mamma harra irrajulu kan ragawdaf gafin oromo debere je changiru tafi kum tala to ke sa tafi je to kitti arganne ise arganne kanafi mo thank you jechu baru akamnul nama wanti ko argate galate fatetu gudda argata wanti kotiyo galate fachu batte isa gudda argat harra ololli asin achin achin adde adane chirati gege famajiru male firati gege famajira womati ko kana wano jette kale sama gala finfinne ke satti mana barum sa ke satta fano romotin farfachiste ala bana no oromia fannisiste etti wocani darsiseni badina adde adane chiramiti badin sibrajira badin nebrajira ichu yo wanti sun afsisen malif gafa sen gote mirgatti qabda kum mirgasif kenname sera kenya rajira kana goda mundanda ajette sen gotetti lafa sen gotetti moyo sagale gudda dan ti bobbani afsisiseni atum santanevi akamittin ko matrese of komad malif jibin sabra ke sajiraru jibinsa siyasa jibinsa gote addadake sawanjurufi
ቫልዩ ኢሴ አራ አርገነ ዋንም እጀት አፊጌስ ተቆ አርገነ እንገለቴ ፈሉ እንገሩ ዋን ሰነት ደበበኩ እንገሩ ዋን ሰናፍ አርሳ ከፈለ እንገለቴ ፈታ ገራገሩ ማንጅሩ ሰከር አብሳውን ቢልሱማ ኦሮሞ ወሪ ኡሙሪኮ ከሰውካን ኡሙሪኮቲ ኦል ጅርተን ዋንቲ ቆ አርገተነቲ ሜ ወሪ እንገለቴ ፈነ ጅራተነቲ ባ أكتر دفعي بتوكا تكفل تنيتو دفعك تجوب ستاني إيجا تبوس تاني وانا زين كلاسة اتبيل of تاني تنبوت تندو هرت كوزي أرجانيرتو بوري موجودة أرجورا في إسيت كوكان رتة غلطة فنونجر هذا كيف فنو فيديو كلو يا غير يا ي ي كيتو بيعرف يا أفريقيا تو كي يا أفريقيا وبت ينبركون أنتن بميقول الدفان دبتوا بما يعمر ملكوا باسك أيامي وتفترة باسك أيامي الناس بمتن وراء أداني تشابيبي استسدف زمبلا هاتي يا داني تشابيبي نملاسي متقورت بطن منقد عم مشاج نديتنو أنتنا داني تشابيبي التوكت نالت مرحام مثل እንደው በይ ምንድነው የሚባለው ሙድ በሚባለው ሙድ ነው ምንድነው የሚባለው በይ ባራዳነት ቋራዳ እንኳን ዱርዬ አራዳ እንኳን አዲስ አበባን ይመረው ዱርዬ አጭበርባል ሆኖ እንኳን እንደው አዲስ አበባን በሚመጥን አንደበት አዲስ አበባን በሚመጥን ቋንቋ አዲስ አበባን በሚመጥን መልክ ተታለህ ብትበላ እንኳን ግድ سالات اسبات سكادان تشابيبي نيات يات سوانافكم تمرا اگر يميمرى بدوري አይደለም لما اگر يميمراو بچنقلات نو اگر لما مرات چنقلات نو انجي يمياسفلغو ملكم አይደለም اد علانچ ابيبي بتام بتام يتقور قونجو نچ يتقور قونجو كشلبو تجر አረምኒ ሳነከሲ ማሊፍ አረብሳጅሩ ካንቲባ ዋንታ ደፍሚቲ ማሊፍ ዋን ኦሮሞ ካስታ ማሊፍ ዋን ኦሮሞ ዱበታ ማሊፍ ዋን ኦሮሞ ማጋላ ፍንፍኔ ከሰቶ ጂሲስታ ካናፍ የሮ ኩንተው አቶ ጀራው ጂንታቴ እትቦባታ ሞ አፋን ቀበቴቴስ አፋን ቀበቹን ከስ ጀራው ጂነ ከወል ይገልተ ተምፍራደ ጀሪ ከሸለበረ ሙራራፉቲ እዝንን ጀደረበር إسانا مكة كان قراني أدي أدانيج كل قلبي سموك يسد أو بربادو إسانا موجرا كان كتيرين تيت تيسد تكوفل تفارا مون بسك من رمان سانك كسين قباجرتو أدو تكير راكاسي رفو الله تراتي مو أفانا معرفاتي نفير راو جدا مالي في نمسيف أجتو وامت إكول لي تاتي في دي غافت بوبان يوش إنا نبتو تي guddaa sana raargachuun dandeessu guddaa raargachuun dandeessu waanti qofidde adde adaanech eeyye waanti qofidde sababi waanti qofidde firratti kaani irratti kaan kanaaf maal gochuu qabna tumsuu qabda akkasee waan guddaa hojjettu maal harka maratee mateesse isa guddaa marraayee afaan oromo gajjallaatti barraayee gubbaa ta'u qaba asumarratti dura galatee fadhu barraa'u masaatiif jabaadhu jeriin sana booddee gubbaa rakeesi goch afan oromo duwayu gochun dandes gara fule durat you never know teseduma kumachite kumachintane kuma miti jara kenya harayu gafa fiatani gosh gosh yecha so giddet kenna fiatu bar ilmana mamiti ye oromo hizb indizemmer ifelgal yemin ye oromo hizb addis ababa le min seral ስንት ኦሮሞ አለ አዲስ አበባ ላይ በጣም ጥያቄ ውስጥ የሚገባ ጉዳይ ነውና ኡመኒ ኦሮሞ ፍንፍኔ ከሳ ማሎጅታ ቢዩ በከ ከሳ ማሎጅታ ሲንጀቻ አያው መተከና አኒ ወሩሙ ኡመተከና ቡልሹፈን ያድ አድ አዳነችፋ ዶክተር አብይፋ ወዩ ወዩ
ummata akka fincan gala duddubatti deemu አምቦ ሄደን እናስወርዳቸዋለን እነሱ እየሰቀሉት አምቦ ሄደን የኛን መዝሙር እንዲዘምሩ እናስደርጋቸዋለን ኢትዮጵያውያንን እስካሉ ድረስ የኢትዮጵያን መዝሙር ነው መዘመር ያለባቸው ስለዚህ እሱ እንዲዘምሩ እናስደርጋቸዋለን አምቦ ረን ያለ አባሳኒ ከዲቡም ነጭጭ አቂው ኡመት አምቦ አመጣውን በርባዱ ጣውን በርባዱ ሞክሩት ሞክሩት ሂዱ አምቦ ምን ችግር አለው ግንጭ ውስጥ አልፋችሁ ነው የምትሄዱት لو بالهليكوبتر امته اورومو كان اكو وغاش انت ما تل الى لاجرو اي سكن نجي امبكن يتقمونال بميل كروق جورون بيقورطوت ايتوبياويتنا مارنيا كما يسمو غزاتاچو سبسبو امتو اديس ابا لا يدفاچون مناق ምንም ማያቅን ጮሬ ምንም ማያቅን በጁ በጅ በላ በግሪ በላ መጸዳዳትንም ከኛ አያቶቹ ከኛ አያቶች ተመረው ያወረሱትን ምንም ማያቅን ተናመጡ አዲስ አበባ ላይ መድፋት ይታወቀ መጸዳዳትንም ከነሱ ነው የተማርነው ማረስም ከነሱ ነው የተማርነው ዱሮ መጸዳዳም ነበር አካታት መነፍን ጫኔቴኙ ለእሳንራበረን አካታት ቆኑ ሳንራበረን አካታት ኡፈኑ ሳንራበረን አቢት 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 ኦሮሞ ጅምባይ ረከተን ባየኑ ጅረከተን ዳይፈሪ ኑራት ጅራቶሪ ነምኛ ተኛቹ ዳቪ አ ኡማሙ ኛታ ፉሪ አፋን ከሰካቹ ኤኙን በርሲሱን በርባዱ መነፍን ጫኔታው ኤኙን በርሲሱን በርባዱ አዱረን አዱረ ኢሳንቱ በርሲዜ አዱረን ጋባ መነፍን ጫይደቱ ቦለቆቴ ቴሴ ረት ቀዳ ደደምቲም ኦሮሞ ሚቲ አዱረን ዮከት መነፍን ጫኔቴ ሱቤት مال جيب جيب دان قادر بكون عدي عداده شبيبي يسيس اوه يا لكو وجين كينيا ميرغما ميلتوت كينيا تيف امانو مانا فالمودا موت انو وجدي دماولكم غوبنان ده سوشيت ديموت سيرا كانك بلات ايارا بلا كونكولاتا ديم ميغريشني ديم ماتي ديم سيرا كامور التجاجل نكننا واجركيني مومن سان بول مينيسوتا يوموتاو واجركيني دامينيمو شارلت نورس كارولاينا غوباناند سوشيت فورارا كين سيرا كي سنيت لكوف سيبل بلا توك سدي سدي سديت غوباناشان يوكان توك سدي سدي سديت افرجا لام صدمي جديد دمشن ويب سايتين كين gobanalaw.com سغنتان غوجار رافق بنيدوبني اسمرت غولم نجر تربن سغنتا براوجنا مول ديبت نكانوف جرادا